Leenci kiyya as jiraami osoo gaafsan 100,000 na eegale har'a osoo leenci jira leenca beeytani jaalmarroo Allahu akbar 100,000 har'a hoo waan jedhu isa eegga kaan har'a 50,000 jedha a'a kun qaalichi innu eenyu jala deemu eenyu na jalan deemuu jedha didee lakki 50 ol guuchisiisa ammaaf hin tokko 400 fuunu itaa jedha jaalmarroon 50 jedhe 50,000 Allahu akbar rabbi itti kenne ammallee rabbi itti haa kennu isallee iimaana rabbi itti kenne iimaanaan kennaami duniyaan qofa kenni. Waan bade rabbi haa galchuuf janii gaabeeki du'aa'iinumaan qabdu yoo agartanii jedhan abaarsaas dhaabbata yoo waan akkanaa takka gartanii jedhan namallee masjida keessatti hin gaafatan mucaa tokkoon nu jalaa badee wayi gartanii hin taatu dhageessanii ammoo rabbi haa mul'isu ja'a waatu nu jalaa badee rabbi siif haa galchu du'aa'ii godhaa yoo jedhan kun akkas jeeqa 200 kun rabbi haa galchuuf waan duraa badee isaaf beekaami rabbi haa galchuuf du'aa'iinumaan qabdu gaggaafatuudhaan dhoorkaadha malee du'aa'iinumaan qabdu tabaddee hunda rabbi isinii haa galchu tadabdees rabbi isinii haa diriirsu rabbi isinii haa diriirsu insha Allah waan halkan kan qabu rabbi nuu haa kennu rabbi nuu haa kennu rabbi nuu haa kennu imaama keenya amma ni eegallaa obboleessa keenya nuu afeera insha Allah. Duniyaa sammaaf akkasitti kennan jaannata kana bituufiimi abboo birriin isaan irraa baate sun leelatal qadrii tana warra nuu fuutu rabbi haa taasisu ol qabi ka harka kee akkatti hin gammaddu akkam si godha ajaja malee hin beeytu ati akkuma ati argitetti rabbi si haa argu amiin amiin yaa rabbi halkan 27 jirra yaa rabbi si kajeelaa jirra rahmata keetitti jirra rabbii kiyyaa honga hannu keessa seenillee qullaan bahini mujrimni mujrimummaa malee waan biraa hin arginellee halkan har'aa tana milkii malee hongoo hin bahini rabbii kiyyaa lallabateeti yaa rabbi halkan kana halkan jijjiirama yaa rabbi nuu taasis amiin amiin yaa rabbi amiin ka haadha abbaa yaa rabbi amiin ta ilmaa intalaa yaa rabbi amiin ka rakkoo dayyoo yaa rabbi amiin ta dhibee biyya yaa rabbi amiin ta lafaa lafaa yaa rabbi amiin ta lafaa lafee yaa rabbi amiin ta sa'aa namaa yaa rabbi amiin waan nutti hidhate yaa rabbi amiin rakkoon nurraa ka'uu si jala harka qabanne yaa rabbi qullaa gannuun deebise amiin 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 yaa Allah yaa Allah halkan ka gammachuu yaa Allah rahmata keetiin nu mil'achuu yaa Allah qullaa as keessaa ka'uu dhabuu yaa Allah hongoon zamana meeqa nurra torti nurraa ka'uu yaa Allah soomaan jijjiiramne roobaa jijjiiramne yaa rabbi imaanaan nu jijjiir yaa rabbi laylatal qadriin illee nu jijjiir yaa rabbi gammachuu walitti nuu dhaabi amiin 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 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar hin fuun ammoo hin fuun mee harka ol qabi wallaahi du'aa'iin har'a walii kadhannu qullaan baatu hattaa hongayaan ka qullaa waa takka kiisiin isaa hongoo malee waan qabne har'a durummaan sii dabruu hin shakkin ofirratti tokkoon kee durummaan sii dabruu ofirratti hin shakkin hattaa sii miilaal warri kararratti dhama'ee karaa kanaa ol seenuu wallaale inni illee durummaa achumatti rabbitti haa kennu durummaa iimaanaallee rabbitti haa kennu san jennaan ifaa malee nyaatuun hin jira kaatee xaarte namni birin nyaata dinnee didaan ofitti hin fuunuu itaa jedha jaalmarroon 50 jedhe 50,000 Allahu akbar rabbi itti kenne ammallee rabbi itti haa kennu isallee iimaana rabbi itti kenne iimaanaan kennaami duniyaan qofa kennisiiftuu bar yoo guddatte duniyaan akkam gooti yoo harki seen ka'e lakki hin irradha jettiin doynummaa hin dhoggitiimi iimaanni yoo fuudhi jedhaan dhiirummaaf iimaanni duratti nama oofa dabummaan ammoo gadi nama oofti dhiirummaa rabbitti haa dabalu rabbitti haa dabalu yoo awurooppaa tana barbaade duniyaaf achi hin deemini asumatti rabbi badhaasee ziyaaramaaf biyyoota keessa warra turizimii qofaaf deemu rabbi isa haa taasisu shabaabni keenya hedduun achi deemna ameerikaa awurooppaa maalii maalii jedha achi deemtanii jara eegee qullaa sallaaltan dinne Warra asuma taa'ee rabbi sitti bal'isee asumatti laal daawwiidhaaf biyyoota keessa deemu rabbi si haa taasisu. Laal gammachuu awwala dura asii ka'ee eessa dhaqa? Umra harama dhaqee xawaafee achirraa ka'ee biyyoota keessa deemee laalee warra biyya galu rabbi si haa godhu. Hin qabaa edana jijjiirama rabbi si haa godhu. Halkan ka jijjiiramaa si haa ta'u. Ka hongootii miti ka milkii rabbi nu haa godhu. Wallaahi aamiin. Wallaahi aamiin. Haga kurni kun seene an addatti waan addaa takkan argadhe. Waan 20 duraa ta'u keessan qara'in qur'aana wallaahi kurna tana keessa qara'e. Arri guyyaa jahami? Guyyaa jaha soomni arri jahami? Guyyaa jaha tana keessatti waan 20 duraa keessatti hin qara'in tana keessa qara'e. Mallattoo jijjiiramaa alhamdulillahi rabbi natti mul'isee tunuu waan addaati rabbi nurraa haa jaalatu. Mee isatti eenyuun naa dabalama? 10,000 leenci tokkollee asii 10,000 jedha. Dheengadda meeqa naa kennite? 10? Jiini Ramadaana 30 bar. Waan Ramadaan 20 tareemi waan kurna boodaa keessa jirra. Allahu akbar! Allahu akbar! Gabaallee wal beeyti na fakkaate aboo rabbi wal nu haa beeysisu. Wal nu wallaalchisini afaan kana rabbi tokko nu haa godhu. Har'a qofaami ilaa qiyaamaatitti nama addaan cituumi nama qalbiin isaa wal bira dhaabattu rabbi nu haa taasisu. Nama du'aayii wal duuka deemu rabbi nu haa godhu. Amma 20,000 gabdur 10 30,000 Allahu akbar. Allah ila laa lakkisiin babbareeddu. Wamaa biyyi naa ta'e keessaa iyyuu an birrii tana na gammachiise. Rabbi si haa gammachiise. Tanaan natti dhufeemi akkatti fuudhee harkarratti malee duubeen dalagu jedhee dhufeemi leeylatal qadriin har'a rabbi harkarratti itti haa kennu. Aamiin aamiin. Aafiyaa waliin rabbi itti haa kennu. Rizqii waliin rabbi itti haa kennu. Kennaa booddeen hiyyummaa hin qabne rabbi itti haa kennu. Ta ilma abaabiyyatti dabartu rabbi haa kennu. Ta ammoo ashrii mara dhufee harama soomee galu rabbi haa taasisu. Kaajjilli achitti deebi'u rabbi haa godhu. Maa isa qofa haadha manaa waliin warra deemu rabbi haa taasisu. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Inni tawfii kenne haati manaa isaallee yaada isii qaba. Biraanaafuu lakki walumaan hajjiillee umraallee deema yoo jette haa sochootu irraanaafuu yoo jette lakki adu wayituma inni galee taa'eetuman zamzam irraa dhuga yoo jette haa calliftu. Allahu akbar. Allahu akbar. Gammachuu malee rabbi asiin hin kaasu kaa. Ni shakkita? Rabbi nu shakkii nu keessa haa baasu. Wallaahi warri waa shakku jannata rabbi illee rabbitti illee namanu jannata rabbi illee ma shakka. Ittiin ga'uumi. Nu shakkii hin qabnu. Akkanuma ol duunnaami. Osoo shakkii walirraa qabaanne bakka an dhufe na beeyta. Waan kiyya na beeyta. An akkasitti haasa'a. Islaamni wali shakku. Abba habbata sawdaa dawaa'un min kulli daa'in. Absuudaan gurraachi dawaa har'a dhuftee kaa hin jiru karaan deebi'uun hedu dhufe hin jiru. Anillee deebi'uun hin jiru. Akkana ta wal garte lama walii wallaaltuu jedha. Afaaniin shaymoo jedha miilaan gara qilee jedhaami. Ani irraa deebi'ee agasii waan jedhe haa jedhu abboo rabbi haa badhaasu. Afaanuu tolaa rabbi isaa haa tolu. Adawaa isaatiin rabbi haa lolu. Kinniisi yoo idde nama milkeessaa beeyta. Dhiira nama iddutu waa'e namni darreen sodaattuun lubbuuf bootaa isaan taa'u bara. Gootaa kiyya jedha yoo namni kaa'ellee rabbi nu haa taasis. Nama wayiittu imaanni isaallee dhiira. Akkana isa godha. Onneen isaallee akkana gooti. Xiqqoo isii haadhaaf abbaalleen dura deemi garuu suutatti jettiini. Haadhaaf abbaallee isa waliin rabbi haa oofu. Khayrii inni itti fiigu haadhaaf abbaan dura haa fiigu. Dura haa fiigu. Amiin amiin. Simarti kee warra dura deemu rabbi si haa godhu. Karaa deemuu hedduu ijoolleen teenna Awurooppaa kana warra birrii kafalee taa'uuf jira bar. Ajalli illee jidduu tana jiraami. Abboo muraada keessan guuttattan malee ajala rabbi isiniin haa didu. Muraada guuttattan malee ajala rabbi isiniin haa didu. Osoo bakka muraada hin geenye ajala keessan rabbi isiniin haa didu. Guyyaa sadiitu nu hafe guyyaa sadii hafe kana eenyu soomee fixaa ofirraa beeyta. Dhufte ta rabbi illee jidduu tana jirti moo akkam? Lakki rabbi nu haa fixachiisu. Ijaarsa masgiidaa kanaami umrii kee naganaa rabbi nu haa godhu. Abboo warra as teettee aamiin jette mara umriin kee umrii harraagessaa haa ta'u. Harraagessa yoo siin jedhu abaaraa miire. Umrii isaa jedhee bifa isaa hin jenne. Bifa isaatti arrabame. Umriin isaa ammoo eebba. Umrii dheerataa jedhan harraagessi. Umrii dheertuu rabbi sitti haa kennu. Ilma rabbi sirraa haa yaasu. Intala rabbi sirraa haa yaasu. Riskiin sirraa haa yaatu. Akka arabaa laal makiinaa warra akkana godhatu mana manaan abboo rabbi si haa kaasu. Fooqii malee hottee kana keessaa rabbi si haa kaasu. Hoxxee keessa rabbi si haa yaasu. Warra laal gaara kana qotee of jala dachaasee viillaa maal fakkaatu keessa ijaaru rabbi si haa godhu. Aamiin. In qabaa rabbiin kenna aamiin. Kennaa rabbi sitti haa kennu. Itikaafa umma. Anuu maalee dabada hawwanni hojjechuu hedhe ummaati yaa rabbi umrii isii haa dheeressu. Abboo beektii rabbiititti itikaafa achi keessatti osoo hin ta'in ajalli isiin si waamatin. Nama achi dhaqee birri matanaan laal waggaa achitti itikaafa taa'u rabbi haa taasisu. Aamiin aamiin. Itikaafa taa'aniif riskiin jalaa cittee itikaafa illee taa'anii riskii illee fidanii abboo rabbi waan guddoo itti haa fidu. Waan guddoo rabbi isinitti haa fidu. Hin fuutaa rabbi waan guddoo sitti haa kennu. Dhabaan keessi dura haa duroomu. Mi'a ikoo yaabin. Harki kun maal fakkaata bata jiran. Harka kana rabbi qullaan deebise. Abboo gammachuu rabbi si haa galchu. Ta iimaanaallee ta ikhlaasaallee ta abboo ati niyyatte xiqqoomi bira dabarsee rabbi sirraan gadi naqee rabbi si haa galchu. Amiin amiin. Amiin amiin. Hin taati maan taaneemi abboo warra gammachuu rabbi si haa godhu. Warra milkii rabbi si haa godhu. Wallaahi sirna qabda. Sirna guddaa rabbi sitti haa dabalu. Alaamanaan rabbi si haa tolu. Abboo sa'aanamaan rabbi si haa tolu. Adawaa keetiin rabbi haa lolu. Adawaa keetiin rabbi haa lolu. Hattaa haga hin jiraaniin dhiisinii rabbi mataa haa dhayin. Waan sitti dhaabate rabbi itti haa dhaabatu. Gara deemtu haa wallaaltu. Si jalatti haa deebitu. Seenaa yoomuu itti haa hafu. Zaalimni yoomuu kama seenaa haa ta'u. Zaalimni yoomuu kama seenaa haa ta'u. Harree duyda malaataa rabbi haa godhu. Tiisisuma akkana ofirraa akkana osoo gootu waraabessi akirra nyaata. Zaalimni akkas haa ta'u. Yaa rabbii kiyya alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ummata kiyya rabbi isin haa badhaasu. Wallaahi hiyyeessi keellee dureessa rabbi si haa badhaasu. Abboo har'a duniyaallee boru akiraallee nama duroomu rabbi si haa taasisu. Ka'iin dhiigni isaa keessatti akka malee ifu rabbi si haa godhu. Ilaal kanallee yoo baasuu dadhabde dhiiga keessatti ka baasu rabbi si haa taasisu. Hin barbaaddu? Gariin bar dhiiga tola naxala jira uumaa namaatitti. Naxalaa ka yoomuu hin gabbanne jaartiin ima nyaachifti inni ammoo mul'isuu dide. Sila namtichi maal ta'ee jetti. Ittiin kennine kaa rabbi ta furdinnaa san achitti dhiiga qofa tolchaa jira. Horii naxalaa abbaan ima nyaachisan gabbanne tokko beeyta. Naxalaa achitti dhiiga tolu rabbi si haa taasisu. Keessa rabbi si haa guddisu. Ala si haa guddisu. Mana si haa guddisu. Iimaanaan akkasi si haa guddisu. Allahu akbar. Uummata weddii kiyya maa sii ta'ari. Abboo rabbi edana sii haa ta'u. Asin jiru ala jira alaa bilbilee asuma keessa garbiyaati. Biyyuma keessa jira asinu bira hin jirre malee 100,000 jedhe. Allahu akbar. Abboo leelatal qadri ta'e haa taatu jedhi. Yoo ta'e isaan jedhe ati dhabe seeta malee. Afaan hin wallaalin. Ta'e haa taatu jedhi yoo jedhe ta'ellee ma jirti ta isaallee taati malee. Akkasiimi afaan walii gallee. Rabbi isinii haa ta'u. Rabbi isinii haa ta'u. Wallaahi halkan edanaa kana yoo qalbii qabaatte. Uf qabdi. Waan kennitullee dhabdu dadhabbiin ati edana qabdu siyyuu haa ajjeeftu iyyuu. Aamiin. Aamiin aamiin. Rabbi sii haa ta'u. Rabbi sii haa kennu. Rabbi sitti haa kennu. Ilmi illee sitti haa kennu. Iimaana sitti haa kennu. Ikhlaasa sitti haa kennu. Kun sheeka Qur'aanaa, kun sheeka nahwii, kun sheeka ilmii, kun sheeka maalii, kun sheeka duniyaa. Mara rabbi sii haa godhu. Bar duniyaallee sheeka qabdi beeyta. Rabbiin kenna akka itti guddisu isatu beekaani. Hin jaalata qaaliini kenna. Waan guddoo rabbi isin haa badhaasu. Ka 5,000 illee, ka 50,000 illee, ka 100,000 illee, ka 5 illee, ka qalbii qulqulluu illee rabbi si haa badhaasu. Sima mara rabbi si haa badhaasu. Badhaasaan rabbi si haa galchu. Gammachuun sunni rabbi si haa baasu. 5,000 kennanii 500,000 dhaqan akkasitti barakan. Kenna rabbi si haa barsiisu. Birri illee rabbi sitti haa kennu. Birri illee rabbi sitti haa kennu. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Kajaalli kenna akkana ta'e isaanirraa maal ka ta'u hedu ani waan an deemuuf nan beeytu ati. Ati afaan hin beeyne afaan kiyya baruu illee hin dandeenye akka wal goonare rabbi isin haa gammachiisu. Gammachuu guddoo rabbi isinitti haa kennu. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Rabbi isinii haa ta'u. Rabbi isinii haa ta'u. Mee nama kana ol fuudhi. Ol fuudhi mee gurbaa ilaa dhaabatu kana gartaa. Masgiidaaf illee hin qajeeli duniyaallee rabbitti qajeelchi. Jara tanniinoo biraan bifna. Lakki kabirrii qofa du'aayii godhaa jedha. Akkasii. Inuu naftuu iyyuu. Laafaan koo waan haa kennee sila. Amalaan laafa, humnaan laafa, birriin illee laafama. Rabbi si haa gammachiisu. Amiin amiin.